Toleen daawwattoota hordoftoota maatii chaanaalii kootii akkam jirtu fayyaa keessanii nageenyi waaqayyo lafaa fi bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti gooftaan haa ulfaatu. Inni madda nagaa keenya ta'e inni gargaara keenya ta'e inni guyyaa kana jaalate guyyaa kana nuuf kenne maqaan gooftaa ulfaatu. Akkam jirtu si fayyaa keessanii ani nagaa kooti. Baga eeggamtanii gargaaramtanii guyyaa kana geessanii isiniin jedha. Guyyaa kana gahuun jabinaa fi dandeettii keenya miti. Waaqayyo uumaan keenya waan jaalate waan fedha isaa ta'eef guyyaa kana geenya jechuudha. Maqaan isaa ulfaatu. Eenyumtiyyuu jechuudha. Dandeettii fi jabina ofiitiin miti kan guyyaa tokko dabalatu. Fedha isaa waan ta'eefidha jechuudha. Uumaa keenya galateeffachuun nurraatii eeggama. Kanaaf iyyuu akkam jirtu fayyaa keessanii isiniin jedha hordoftoota koo. Warri maatii kootii fi haaraa taatanii jalqabarratti laayikii, sabiskiraaybii, koomentii gochuudhaan maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Warri immoo maatii koo taatanii jirtanii waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa isiniin jedha. Wal bukkee dhaabbanne yoo wal jajjabeessine yoo wal guddisne waaqayyollee nu jaalata. Kanaaf iyyuu garaa qulqulluudha wal bukkee haa dhaabbannu wal guddisnu wal jajjabeessinu isiniin jedha hordoftoota koo. Kan biyya keessa kan biyya alaa jirtan hunduma keessan kan lafa biyya lafaarra jirtan hunduma keessa isiniin jaaladha isiniin kabaja. Nagaanaaf ta'aa isiniin jedha. Tole har'a jechuudha mudannoo ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufee jira. Innis maal yoo jettanii obboleettii koo tokko yookiin kan nama baay'ee jaaladhu tokkotu karaa Saudi Arabiyaa imaltee jirti. Jalqaba irratti jechuudha reefi imaltii kan mudannoo eenyuma keenya iyyuu waa baay'eetu mudata jechuudha jalqaba irratti. Kanaaf iyyuu mudannoo kana baay'ee tokkoon itti bohaaree baay'ee tokkoon itti kolfee isinillee akka itti bohaaratan abdiitiin qaba. Biyyi namaa kun waa baay'ee nama barsiisa waan baay'ee jechuudha. Mudannoo dabarsanitti immoo yeroo hojiillee namatti ulfaatu yeroo haalli tokko tokkotti illee namatti ulfaatu. Mudannoo dabarsan gaafa yaadatanii kolfan xiqqooshii hojiis wanta hundayyuu hin dagatu jechuudha. Ana hordoftoota sagalee isheen ergite tokko sin dhaggeeffachiisa. Baay'ee tokkoon itti kolfee baay'ee tokkoon itti bohaaree eenyumti keenyallee kana keessa darbine jechuudha yeroo jalqabaa. Anuufi kiyyaan baay'ee tokko nama mudateera baay'ee tokko jechuudha. Kanaaf iyyuu isheenis illee waan akkasitti ishee mudatee baay'ee tokkoon itti kolfee sinillee akka itti bohaartan abdiitiin qaba siniin jedha daawwattoota koo. Biyyi namaa waa baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Nama argitu dubbata waan ta'eef warroota hin argineef homaa iyyuu itti fakkaachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf iyyuu mee sagalee ishii waliin dhaggeeffanna waan ishiin jettee turtiin keessan nafaana haa ta'u mudannoo ishii kanatti immoo akka bohaartan abdiitiin qaba jechuudha. Mee maal akka ishiin jettu waliin haa dhaggeeffannu. Fayyaa keettanii nagaa kooti galata gooftaa jira. Baga jiraatte saree koo baay'ee si jaaladha. Ani nagaa kooti fayyaa kooti hojiinis bareedaa. Taaddee kooyi biyyi mormaatti nama jaanjessaa gaafan dura dhufuu. Achiin ittiin marcuma ijoon irra teessu kursii fidii naan jette. Achii ani maallaan jetti jedheen olii gadi na fiigeen ba'ee haala yeroon ba'u haati ishee ala taa'aa jirti. Jaartiin maali naan jetti jaartii bira fiigee ol deebi'een algaa ijoollee hafuu dhaqee. Achii algaa ijoollee hafaan jira. Eegdee dhadhabnaan dhufte. Achii na waamtee kootu naan jette argaan. Achii ishiin tokko cheer naan jette. Ana tolfaayee waan ta'eef ganama kaasee fiigee dhaqee sanan bakka fuudhee sanaa geessetti kennee. Achii inni lammaffaan immoo taaddee kooyi marcuma daa'imaa ta'ee hammoo fa'i tokko jira guddaa wayiiti. Baasii gatii naan jettedha ishiin. Achii ani hin beekne fuudheen makiina wayii mi'a fidee karra fuuldura dhaabachaa jira. Marcuma isaa godhee mataa irratti baadheen makiina gubbaa korsiisuun nan geessu. Edaa ishiin laalaaltiin laalaalaa jette achiin nan gargar ilaalu lafa kaayi naan jette gati naan jettedha ishiin ani makiina gubbaa korsiisi naan jettise. Achii lafa kaayeen
ol deebi'ee kolfaan natti duute anis nan kolfe waanan jedhu wallaale. Achii tokko immoo keessummaatu dhufeetti saayinaa haybii qabu wayiitu jira. Saayinaatiin nan nu golba wayiiti. Isa fidinaan jette firiijii keessa. Gaafa kanaan immoo sukkaaraa fi maankaan geesse. Achii nan wallaale ka'anii ofii isaaniitti fudhatanii deebi'anii immoo zufuraa fidinaan jedhan. Achi zufuricha dhiiseen minxaafii isaaf godheen biifee gubbaa jira dadacha'ee minxaafii baadhee kaa'een gasaggaseennaa sii geessu ammas laanaan jedhani. Ammas ofiishiitiniitiin kaatee fudhatteen minxaaficha harkaa deebistee isa zufuricha sanatti agarsiistee achii bakka ergasii nan qabadhee deebi'ee immoo haati ishii shaayii danfisii kuusii faana naa fidinaan jette. Ishiin jedheen akkuma nama dhaga'utti innaa ishiin natti agarsiistu ani nyaadhu naan jettisse. Achii ol deebi'ee nani gaazii beektamti irratti hojjetamu ni naa qabachuu didee isa xiqqoo tokko san akka shugguxii tokko san qabsiisu. Na dide hindee akkamittiin naa qabachuu didee tanan haafu bakka shaayiin kuusii qoricha nyaadhaleen taa'ee kuusii kanumaa tokkicha nyaatee fixu na waaman guutu naan jedhu geeteen jedhan danda'anii guutu. Achii fiigeen naan bawala taa'u dhiyeessa naan jedhan shaayeen nanan sim jedhe. Achi niitiin kiyya kaatteen naa dhuftu shaayiin isin dafne bishaan irra godhamee ani kuusii ko tokko fixee lama natti kenna silaa tokko sana gootee shaayii danfistee fi akkasitti kenniteef jaartiin hin aartee isaan kaaniin kolfu. Achi gaafa dura dhaqummoo shinti beetii natti agarsiisu. Achi shaantas akkuma qabadhee jiruttan jira. Shaanta koos qabadheen kakaodhe shinti beetii siiseeni taa'uudha. Mataa qabatan innaan ani taa'uudha jedhu shaanta lafa godhadhee harkaan kobbee naan jedhanii. Achii ka'ee naan bahee akka kilaasii na geessitee natti agarsiistee tonatti kolfitu deebitee immoo micayyoo marcuma sanarra kursii sanarra teechisiitoo itti qoqqokkaa qoqqollafamu wayitaa achirra godhinaan jette. Achiin immoo dhagaa wayitti carqii wayii dheeraadha hidhamee jira. Micoo carqii hidhee luka dugda ishee walitti carqiidhaan hidhe. Tole daawwattoota koo sagalee ishii dhaggeeffataniiti jirtu waa baay'ee dubbatteeti jirti. Biyyi namaa dhugaa waa baay'ee tokko nama barsiisa jechuudha. Tokkoffaa sagalee ishii illee dhagahamuu baatee jalqaba irratti kursii fidinaan jennaan ani algaa ijoollee afuutii deeme jette. Lammataa irratti immoo keessummaan itti dhufee saayinaa haybii of keessa qabu fidinaan jennaan ani shaayii fi sukkaara geesse jette. Sadaffaa irratti immoo shaayii fi kubisii shaayii danfisii kubisii wajjin fidi jennaan ani ofii keetii nyaadhu naan jedhu seetanii kubisii ofii kiyyaan nyaachuu jalqabe shaayii danfisuu dhiisee jetteetti. Isa arfaffaa irratti immoo sufuraa fidinaan jennaan ani minxaafii geesse jettee sufuraa hundi keessan ni beektu jedhee tayyaada. Isheen immoo minxaafii lafa afamu geessite jechuudha. Kursii moofaa kan moofee kan itti fayyadamne baasii gati jennaan makiina namarratti fe'uu geesse jettee jirti makiina mi'a fidee dhufu. Daa'ima xiqqoo wayii kursii kaayitii wanta itti qoqqollofamu akka qabattoo jechuudha. Isatti qollofinaan jennaan ani daa'ima miila walitti hidhe carqiidhaan jechaati jirti. Nama mudannoo baay'ee tokko nama bashannansiisudha. Dhugaa baay'ee tokko namitti bohaare baay'ee tokkoon kolfe. Biyyi namaa waan baay'ee nama barsiisa jechuudha. Biyyi namaa wanta baay'ee tokko nama barsiisa. Mudannoo garaagaraa bakka maal jedhee akkasinitti waan beeku dhugaa baay'ee tokko jechuudha biyyi namaa. Waa baay'ee nama barsiisa jechuudha. Nama obsa qabaatutu biyya namaa keessatti waa hedduu barata jechuudha. Afaan baay'ee tokkoon ulfaata jechuudha. Gaafa afaan baranii xumuraniin booda immoo haalli hundinuu ni ulfaata jechuudha. Maadiri hundi bakka
chaalenjii biyya lafaa baay'ee tokko hin ulfaata. Kanaaf iyyuu baay'ee tokko na kofalchiistee jirti. Baay'ee tokko mudannoo ishiitti bashannaneen jira. Sinillee akka mudannoo ishii kanatti bashannantaa akka itti bohaartan abdiitiin qaba sinin jedha daawwattoota koo. Ani xumureetiin jira wanta hangayyoonaan afaan turtaniif guddaa eebbifamaayi. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaadhaan naaf turaayi. Like, comment, subscribe gochuu hin dagatina. Baay'eesin jaaladha, baay'eesin kabajaa. Dogoggora jiruuf immoo jalatti naa barreessaa isinin jedha. Baay'ee tokko sin jaaladha. Waaqayyo munarra sinaa jaalatu isinin jedha. Nagaan naaf tura.